Nama sanii odaa bira jirtanii? Ulaa tana dura taa'u jirraa bar. Gabaabsee maaree kabbala kanaan ta'anii kuteessee maaree. Laa mana maal goona mana seennaa mana hin seennu nuti mayi asuma tatteenyaa nama hedduudhaan jirraa we. As taa'ee sun kun asuma teenyee asitti afaan kaannaa nuti ganaa kalaas dalagaa bakka dalagaa buluun hin dhiisaa ganaa asuma duraan bulaa jeetin dhufee wuyi. Baay'ee. Ganaa as dura ulaa tana dura irraa waa takka sodaatina waa takka hin jeenaadha. Yaada takka daba rafa. Ijoollee biyya baaree seerna jazaarra ijoollee biyya baaree isaanii nama guddaadha. Ijoollee gara dabiiba baaree kan gurgurtaa jirti. Ijoolleedhaan sossobii kala nama hadiiri namni hundinuu as dura jiranii waa takka sodaatinaadha iyyiin ijoollee sossobii kala as rafaa ofirraa waa takka sodaatina waa takka shakkii takka dhaba rafi ana qofaa miti nama hedduutu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftoota daawwattoota keenya ashama harka fuune ilmaan Oromoo bara bakka jirtan maratti nageenyi rabbi guddaa isin biraa jira jecha har'a akkuma isin argitan anaa bakka dalagaa jiruun gurbaan raqachaanni zaalimni hattichi sun gartee miti na duuba dhufee fatiyaa manatti dhaqee maallaqa kanayyee lubbuu itti dhibuu ture an dalagaan jira dalagaan jira fatiyaan na dawwaltee na yaamte amma yeroo muraasa booda daqiiqaa xiqqoo booda bira geewuttiin jira mana baar bira fatiyaa waa takka sodaatin najjaar waa takka jecha gartee miti baarii as hin jirre jechuudhaaf inni baar yoo jiraate baar duubarra baar kuma takka as keessa jira kuma hin qabu kunoo akkuma isin ilaaltanii argitan nama wajjin kunoo anis ijoollee hunda dawwalee amma ijoollee teenya hunda dawwalee garee teenya hundaa'u ammaan tanaan achi waliin qabaa motora qabadhee deemu jira asumaan daawwattoota du'aa teessanii mikinaa dhaabbadha. Ammaan tana isa biraan ba'a. Achuma dhaabbadhu nu eeggadhu achuma dhaabbu nu eegi jenne jaargadha. Gartee miti yoo ni irraan dalee isa rarraasin isuma kan hin barbaadu jiru duraanu inni as keessa dhabamsiisuu qabnaa beeka. Waada akkama isin hin galletti magaalaa tana akkasumalee hin daddabamtu. Ammaan tana kun bakka dalagaa irraa gabbee motora qabadhee deemu jira. Yeroo daawwattootaa fi hordoftoota keenya nu wajjin turtii gaarii du'aa teessan nu jira dhaabbadhaa du'aa hin teessan. Hodduu keenya nu dabarsitee as nu geesse. Rabbi alhamdulillaahi. Kunoo mana baar bira gahuutti jira. Mana baar bira gahuutti jira. Mana bira geenyu qaba. Kunoo osoo mana daawwattoota mana baar bira geessu amma motora irraa bu'ee. Maaliif asin nu eegin? Rabbi akkana gaa nasiiba qabaa bar. Barna akka mujrimni nasiiba qabaa biyya. Sira rabbi irraa asitti duudha. Nama hedduu hojii deemu jiru kun yaa rabaa reefa nagge. Nama hedduu hojii deemu jira. Hoggaan bakka dalagaa itti dawwalu kaasuun sitti dawwala si yaamin dura. Hoggaan bakka dalagaa itti dawwalu jala kaasee tiba. Biyyee tuma xiqqii kana jala dubbatee hawaati maal na fiddaa ganaan si dhabamsiisuu ta'a. Ganaan gartee akkati miila ati na jala deemtee naan barbaaddu san gartee mi ganaan hidhee si kaa'u ta'a jenna haddate. Asumaan daawwattoota hordoftoota kan najjar isaa dhiira jennaan arraa dana kun horaa mana baar ulaa duraan taa'u jira. Ulaa duraan taa'u jira mana jalaan taa'u jira. Ammaan tana isaa dhiira taanaan inni haa dhufu. Isaa dhiira jennaan ammaan tana haa dhufu. Dhiirummaa isaa harramaan tana agarsiifnaa. Inuu duraan ulaa san dura teenyee eegu jira quba qaba waan hunda akhbaara namaa waan geessuufi jira. Ulaa san dura akka teenyee eegu jirru. Har'an anamaa gartee bakka dalagaa jiru harrumaan tanaan akka tasaa bakka dalagaa bulee malee takka halkanii guyyaa dalagatti hin deebineeyu baar as hin jiru baar bira hin jiru fatiyaa har'aan tana lafa faasittiin argadhe jeete hin milkooyne malee inni saniif dhufe ganaadha gartee si dhabamsiisuu teenya akka si dhabamsiisuu teenya dirqama keenya fudhannee jirra nuti duraan si barbaadu jirra. Nuti halkanii guyyaa deemnee si barbaadu jirra. Rabbumaa warra nu dhaabini malee inshallah rabbiin silaa warra kan nu dhaabu taate hanga gartee amma fatee dhayitee lubbuu itti gurgurte kana jaran lubbuu itti gurgurte si keessaa baasu teenya hojjeetu teenya. Fateetti hin dawwala. Gaa mana abbaan manaa hin jirre gartee. Hello. Hello, assalamu alaikum. Waalaikum salam. Sadii. Nagaa fatee an dhufeetiin as jira kun olaatan duraan taa'u jira. Ani dhufte. Nama hojii hojii as taa'u jira. Waa takka hin sodaatini. Najjar wanti takka wanti inni fidu hin jirtu. Mana bira jirta? Nuti duraanuu barbaadu jirra ni beeyta, akkumaatu beeytu deemnee barbaadu jira duraanis. Ati Rabbiin duraanuu si hime. Kun ammaan tana namichaa miti, nama hedduu nama tana dura taa'u jirra. Isa shakkiin homaa takka sodaatin, si bira jirra, si cina jirra. Inshallah isni Rabbi haaliqaatiin. Isa sodaataa dhufuun sa'aa kana bishaan gandaa qofaan jalaan deebiin aragaa keessan jalaan dhufee yeroo sababaan adda addaa hundi kan adda addaa kan meeqaa fakkiisa malee maal gargaan sila gaganaa yoo dhufe. Inshallah amma ammaa inshallah an gartee Rabbii walumara nu haadhaa buyyeetiin duraanis deemu jira, matoora qabadhee ammaan akkas fiigaa dhufe. Hoggaan dhufu nagarree nama wajjin immoo isa qofa yeetiin araba warra haaraa kanallee gaafadhe. Ani maallaqa bittaatti dhufee hin erga maallaqa kee kenneeti sa'a kanatti ijoolleen biyya arganii bara uffataa jira, namoonni rakkoo jiranii dhufee sa'a olaa akka inni kafate olaa sanarraan kana silaa gabbii arabaa guutuu gabbu'an. Barge waan gartee inni akkuma garteetti si tuquu barbaada, barkaama isaan si tuqinaa achi booda hundi isaa inni itti hidhamtii siirii inni deema abbaan siirii kun. Maala biyyaa Kadir na jaaktar ani maallaqa inni sarara na erga namtichaa toote maallaqa isin itti halli deemu ergee. Namni tokko kan maallaqa isarra si ergus hin jiru, ati gartee Rabbii sadaqabee. Eenyu sirra yoo arga kana inni kun du'aa namicha isa kana waa eenyu waan erga yoo inni kana jasaraan sana taasisu tokko illee filatu. Inshallah kun ammaan tana dhiira taanaan najjaar dhiira taanaan amma dhufu kun isaa dhiira taanaan siirii isaatiif jedhanii deemuunis kun amma waan itti finnu ganaadha harkuu taagaa nuutu gartee duraanis. Odaa bira jirtanii nama dhuftanii odaa bira jirtanii. Ulaatana dura taa'u jirraa bar. Gabaabsee maaree qabbana kanaan ta'anii kuteessee maaree. Laa, mana maal goona, mana seennaa, mana hin seennu nuti mai asuma tatteenyaa nama hedduudhaan jirraa we. As taa'ee kun asuma teenyee asitti afaan kaannaa nuti ganaa kalaas dalagaa bakka dalagaa buluun hin dhiisaa, ganaa asuma duraan bulaa jeetin dhufee wuyi. Baay'ee. Ganaa as dura ulaatana dura irraa waa takka sodaatina, waa takka hin jeenaadha, yaada takka dhaba rafa. Ijoollee biyya baaree keessa jasarra ijoollee biyya baaree kan nama guddaadha. Ijoollee gara dabiiba baaree kan jirtaa jirti. Ijoolleedhaan sossobii kala nama hadiiri namni hundinuu as dura jiranii waa takka sodaatinaadha iyyiin ijoollee sossobii kala as rafaa ofirraa waa takka sodaatina, waa takka shakkii takka dhaba rafi, ana qofaa miti, nama hedduutu nu wajjin illee jira. Ayyee ayyee. Dhageessee jira. Durbaarratti muraasa mataa fayyaa qabu. Ayyee kakiri laayyee. Ayyee, nagaan bule, nagaan rafi, ati waa takka sodaatin inni haa ta'u laata dura jira wama dhufa wanti takka mee isaa dhiira jennaan ammaan tana haa dhufu. Ayyee, nagaan naa bule. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya, Najjaar gartee akka tasaan nu harkate hanga san naa bakka dalagaa ni jirra. Har'aas baruun kun mana baar dura tattaa'u jirra, mana baar duratti argamna. Akka re'ee hunda dhuftee gartee mee maallaqa namni irra si erge maallaqa uffatee kan san kottu akka naqa as duraan taa'u jira. Telefoona tara meeqaan si dawwalu jira, maal na jalaan kaasin? Tara meeqaan si dawwalu jira, telefoona maaliif na jalaa kaasu? Na jalaa kaasi kaa waliif gallanaaf itti wal faamna. Mee dhiira taanaan telefoona na jalaa kaasi. Akkana kara ulaa mana baar duraan jira, bakkuma gartee reefuun tana dhuftee irraa deemte saniin jira kunoon. Ay. Gurbaan fattaallee umar kaddaati jira. Maallaqa irratti erga ji'eetiin inni filimaan akkuma gartee harkaan isii tuquu barbaada bara siirii abbaan siirii kun. Aboo, siirii isaatiif isaas walumaanu daaraa ina kana itti dhiise. Ganaa isaa dhumatti asirratti tu'e. Laa'u ganaa isaa dhumattee ganaa lubbuun ba'uu Rabbii beeka, isa dhiisi gana. As dura ulaa tana dura achi sossoonu inshallah. Dhufu, haa dhufu amma kunoo dirreen tanaaf egaa. Dirri tana yaani siiriin isaa sun yoo jalayte har'a dhuftee nurratti haa jalaytu. Akkana haa dhufu, kunoo amma haa dhufu akkana laa. Jiran isinis tolfadhaa tattaa adda si kaa'a. Maal isin qabbanaa'e? Aboon nuti shanyiidhaa mattuu bar ay aboon maatu Ay. Har'aan tana laal gartee miti. Baariitu as hin jirre jedhanii jee najjaar galtee baariitu as hin jiru namni tokko namni si quba qabu hin jiru. Nuti baar Jee nuti yogguu takka illee isa gartee fatiyaa eegamsa fatiyaa takkaa dhiifnes hin beeknu maaliif akka tasaa. Tanaanuu yoo bee tanaanuu. Akka tasaa guyyaa tokko tokko biyya bakka dalagaa bulu malee hawaasirraan dhaqee achi bulu jira achi duraan jira. Tanaanuu mi'aa Baasii achi sossoone mana abbaa manaa hin jirre egaa seennee obboleessa keenya taatus akka heera akka shari'aatti fi akka aadaa arabaa kanatti illee mana abbaan manaa hin jirre dhaqanii seenanii dhiirti seentee teessee achi rafuu minaamin kan hin jiru wanti kun waan hin jirreef eessa teenyee eeguu qabnaa nuti ulaa. Asuma tatteenyee. Ulaa kaarraa afaan tatteenyee isiisan to'achuun dirqama keenya. Akkas. Kanaafuu daawwattoota hordoftoota keenya du'aa isaaniitiin bakka jirtanii du'aa teessan as roobsaadha. Du'aa teessan bakka meeqa irra nu aansaa jirti. Kiyyaa gartee sheeyxaana kan hundee isaanii dhabamsiifnaa innee osoo viidiyoollee isin hin barin bakka hodduu bakka gartee sheeyinitti argamu jaanii namni hedduun nuusillee risaalaa barreessee nuuf dawwalee bakka san hundaa'uu dhaynee waan san dhabnee gartee waan dhugaatii waan kiyyoo osoo hin baafne daawwattoota keenyallee gammachuu fi gadda keenya waliin qabna sanuma ta'e gammachuu dhugaa san gammachuu isa dhugaa san gartee miti agarsiisuudhaaf jennee waa takkuma isinii gallatte gammachuun teenya gammachuu teessanii siraa gurbaa san guyyaa yaanee gartee waliin irra deemnee heetiche san ka arkinu taate viidiyoo irraa isinii marree kaameeraa irraa kaafnee gartee magaalaa tana keessa akka nama buutii tumutti gartee magaalaa tana keessa aariyaa isa cafeennee viidiyoo irraa isinii marrennee kaanee akkuma akka kun nuti qopheeffannee gadi dheenetti hin milkooyne. Nasiiba qabdii barattu. Hin milkooyne. Warri siirii jala gogarre jarri firraa nama harkaa bara. Sheeyxaana itti himaa miti warri sheeyxaana. Sheeyxaana gana daaraa isaa na himaa. Warri sheeyxaana itti himaa bara. Warri sheeyxaana itti himaa miti. Itti dhiisi jettisa. Sheeyxaana isaaniitiif isaanis mukatti cabsina. Insha Allah isiniif kaa'ame as jirra ni jirra ni jirra har'aas boruus. Ni jirra ni jirra.